Fadha waa'ee harmee isaanii irraa dubbadha. Namni yeroo jalqabaa fi namticha sanitti seene ana. Ayye. Yeroo jalqabaaf itti seenee inni na darbee barrii cufatee jennaani haadha isaa jechuudha. Waamee abboo akkana namni kun nama ollaa keessa jiru akka nama guddaatitti akka gorsitanii isin yookaan alannaa baastan jedhee gaaffii gaafadhe gaaffii itti dhiyeesse. Tole. Gaaffii itti dhiyeessinaani isin ajjeesuu qabna ana jedhani akkasit Mama Ahmed akkasi gana isiyyuu kadhachuu deebi'an. Allahu akbar. Akkasi kadhadhee akkasi nama biraas dabaladhee akka isaan qabbanaa. Dai wayyo jedhu. Nu maannoosu leenca ambassa jettaniin. Nama Waaqayyo jettaniin arra'ee isa jira. Waaqayyo tumsaa fi harka irraa qabi jedhe tokkochi taa'ee jira taanii. Waaqayyo harka isaanii haa qabu jedha. Maal harka isaanii qaban? Harka isaa qabe Waaqayyo. Harka isaa qabe. Hin dagatu Waaqayyoon. Abdii Raggaasaa Waaqayyo irraa kafalettanii miti. Kan agartee Waaqayyo Yesuus, Waaqayyo Nabi Muhammad, Waaqayyo kiyyaatu waliin qabe. Jaraa miti kan waan kan raawwate. Nuti amantiidhaaf tumsinaa bara. Akka keessanitti ittiin ciifnu kanuma isin jira galatooma. Sagaleeti yoo inni jedhu uummata raddaan kan tarkaanfate isumarra fuuleeffadhaa malee kiristaana irratti kiristaanaan waliin lolle qaama tokko beekadhaa ortodoksii waliin lolle oromoon waliin lolle walitti nun buustu abadan yeeyyiin sooshaal miidiyaa irraa daangaa tarkaanfatte abadan kan biraallee yoo gabba'u taate lookeeshinaan oromoon islaama bakka hin jirre jirtu waraana hunda keessa osoo hin ta'in poolisuma naannoo saniitiin qabsiifna jiran kana booda waluma qabne maneedhaa wal guru. Abbaa fadhaanallee maanta hin qaba. Akkasii baga nu raawwatte abbo assanti sana vijana naanni yoo isaami kan harki miidhame eenyu gadi isa afaan kiswahili itti dubbadhaa abumuwaas itti dubbadhaa sarki miidhame fidi itti dubbatanu miyuutii irra jiran ustaaz miyuutii irra jiran eenyu mutira ittiin dubbadhaa ustaaz isa afaan kiswahili. Assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abbaa biyyaa yoo yaa jirtu nagaa akkam yoo akkam isin nagaa nama waggaa hedduudhaaf waggaa 17 akkasiif isin guldeemaa ture. Abshir nama baay'ee deemna. Abshir. Facebookii illee hanga TikTokii dhufnu. Wallahi isin wal arguuf baay'ee gammada. Yaa. Obboleessi eenyu maqaan isaa? Maqaan isaa Abdullah jedhaniini. Abdullah. Ittiin dubbatu Abu Muaz afaan kiswahili ittiin dubbatanu asitti butu. Ini ongea na Abu Muaz ni Abdullah ametoka hapo. Akaenda Amerika. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tunashukuru. Asante. I'll thank you man. Thank you. Wewe ni vijana, mtu wa dini, mtu wa imani. Asante. Usijali kwa mkono. Hiyo Mungu anawapea nini? Reward siku ya mwisho. Unatafuta mtu kama wewe, vijana kama wewe. Hata sauti yangu mimi kuna mgonjwa kidogo. Huko. Sasa always thank you. Afanye dua for you inshallah. Tunaongea kwa simu inshallah. Kwa social media sitaki kuongea mingi inshallah taala. Hata nini lugha yangu sio sahihi. Niko na haina shida, sawa kabisa, uko sawa, unaongea tu mzuri. Lazima lugha hiyo ni Kiswahili, lugha ya taifa. So inshallah taala asante. Na wewe na mama yako na nini ndugu yako na brother yako, sisi wote kwa dini, sio Oromo peke yake, Kikuyu, Jaluo, Somali, nini hata nini mzungu. Dini yetu ni moja, Mungu wetu ni moja, mtume wetu ni moja. For the sake of Allah,
Ustaad Hayyee. xiqqoo dhaggeeffadha waa'ee harmee isaanii irraa dubbadha. Namni yeroo jalqabaa fi namticha sanitti seene ana. Hayyee. Yeroo jalqabaaf itti seenee inni na darbee barrii cufatee jennaani haadha isaa jechuudha. Waamee abboo akkana namni kun nama ollaa keessa hin jiru akka nama guddaatitti akka gorsitanii isin yookaan alannaa baastan jedhee gaaffii itti dhiyeesse. Tole. Gaaffii itti dhiyeessinaan isin ajjeesuu qabna Hayyee. jedhanii akkasitti Mama Ahmed. akkasi gana isiyyuu kadhachuu deebi'an. Allahu Akbar. Akkasi kadhadhee akkasi nama biraas dabaladhee akka isaan qabbanaan godhee akkasitti Ustaad Ali faa warra garee shahaadaa irratti hordofaa turre. Isa lakkoofsa asirratti argee dawwalee fi akkasi isaan halkan gara isaa 5 wayii akka inni achiin baane goone namni eegaa ture isa haadha isaati dubartoota ollaa sanii kan musliima ta'an guutumaan isaanii security godhee Aliifa barbaadan. MashaAllah. Galtoome yoo akkasiiti sirraa jaalatin sirraa. Sirraa jaalatin. Nashukuru mama yake too. May Allah give a long life. Sasa. Amin. Say hi to your mom, inshallah. Sawa Ahmed. Nama kana jol wakati niko ni young generation kana keessatti watu wanacheza mpira wanacheza game hivi, but for the cause of deen ai japata kama mtu inshallah. Sio leo, kesho naongea, siwezi kuongea sahi. So inshallah tunaongea kwa simu. Nachukua simu yake inshallah, telefon bilbila isa furada amma fasumara isin isa na rukuba khaisini fifui hoji khaisa jira malle lallabun dandeu isin galatonfana. Thank you wama asanti bata ama masginal isin janna bonde isinis galatoma waan isin jechuu barbaada. Hayyee. Namkana nama taban seenaa warra goota koo jabaadhu leenca koo jedhaatu turan gasirra tolbaanii miliyooniini goota ija barbadaa goota sanyii leencaa ati goota keenya jechaa turan sanaan maal jettan ergaa qabdu warra sana warra gasirra taa'anii akka sanatti goota koo jedhaa turan. Goota biyyiin raftii jedhanii beektaa. Jaamaan ol darbaa jetti Oromoon. Osoo isaan rafanii kunoo darbine. Maaf jennaan Waaqayyoon inni Israa'eliin eegu rafuu jedhan rafaa jira. Iraantumaa jiru. Waaqayyoon gartee eenyuun eegu biliyooniin eegu rafaa jira. Alii fi Ahmad kunoo bilisa Kadir mana gartee Waaqayyoon inni kasara bakka geessan Waaqayyoon haa rafuu. Hin rafnu nuti. Waaqni keenya sirrafu nulleen irrafnu hin hojjanna gartee. Kanaaf nuti Oromoo kiristaanaan wali buuf miti isarraa rakkina qabna only mucaa kana calla malee Oromoo kiristaana takkaan nagaa wali qabna, biyya wali qabna, saba wali qabna, afaan wali qabna, aadaan wali qabna, amantii callaatti qabna. Nama kan nurraa qabachuu dadhabanii barsiisaa jaldeessaa barataa jaldeessaa akkanuma goona. Inni Faransiisaa jecha arrabsu gaafa biyya dhufe irraa kafalu. Waligalee keenyaas yoo akkana isin godhe seerarra dhiyeeffadha qabaa dhiyeeffadha. Waligalee Gidduudhaan tokkuma ustaata tanaaniin galchina barreessaa jiru. Dubbadhaan isin jiru. Okay, abdee isin deebisaa abdee. Okay, ijoolleen immoo mucaa harki dhiigee kana waan harkaan dhiqatu wayii harka isaa dhaqee dhiqamuu barbaada. Akkaawuntii abbaa caalii ammaarra galchaa fi birrii 50 qofa kan galee 50 maal fi eenyu Faraaniin ustaas Faraaniin galchaa guys. Monitorri nu gargaara. Mubee nu gargaara mee. Eenyutu bu'e kan biraa abumaatiin bu'inaasin. Nu fayyadanii. Warri jirtan follow na godhaa hin baasin irraa follow na godhaa. Follow godhaa kana sundi keessa follow godhaa. Mee galchaa ka. Kuma dhibba sadii galee jira. Please monitorri nu gargaara. Follow nu. Ustaas Emre Kuta. Khalid. Tokko barreessaa jiru. Oi Khalid kamiin jiran akkaawuntii. Garee shaadaa jedha. Okay.
guddisaa mudisiran mallinatti mul'anne waan ta'eef hin dukkaneessina biratti. Ustaaz welcome. Wargeenan guddisaa dhiisaa. Anuunan guddisaa dhiisaa guys. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu? Jirtu ustaaz. Gammachuu Nagaa fayyaa keessanii? Nagaa jirra wallahi. Maashaallah. Baga gammaddan hundi keessanuu. Amiin amiin walumaan baga gammadne isinillee baga gammaddan. Alhamdulillah inshallah. Waan baay'ee gaayoona dubbattanii sana jala taa'ee dhaggeeffanne. Ergaan magabaabbii dabarsee dheeseene yoona eeyyamamaa ta'e jechuudha. Kan keessan manni eeyyamamaa qofaa iyyuu fudhaa manichuma iyyuu. Ayyee jazaakumullahu khairan. Sagalee isin jeeqaara laata? Laa bareeduma jirtan bareeduma jirtan. Ayyee ishee. Ergaan kun kan darbu obboleewwan keenya musliimaa fi kiristaanaa hundumaatiif. Egaa nuti wanni hojjennu amantaa lamaan irratti wanni nuti hojjennu amantaa lamaan irratti gaafa hojjennu garuu hunduu wal kabajee waan amantaa keessa jiru waan dhugaa of bira jiru namaa kennuudhaaf karaa dhugaa namatti agarsiisuudhaaf ragaa qabatamaadhaan arraba malee daangaan darbuun maleetti waa namatti mufachisnu malee nama arrabsuudhaaf hin miti. Namni nama arrabsuudhaaf suusii qabu yoo jiraate goodaa keessa deemuu danda'a. Atoobistaraan hin jira, markaatoon ni jira, bakki biraallee hedduutu jira jechuudha bakki itti nama arrabsan. Asirratti garuu amantaa fakkeessanii, amantaa kiristaanaa ta'e musliima fakkeessanii namoota walitti naquudhaaf silaa uummanni keenya siyaasaan wal dadhabe ammoo amantaan sensitiivii waan ta'eef inni kaan ittiin gara biyya alaa dhaquuf jecha, inni kaan birrii argachuuf jecha dhufanii amantaa namaa, nabiyyi namaa yookaan immoo waan namni itti amanu arrabsanii nuti amantaadhaaf dubbanne jechuun tasuma fafadha. Fudhatama illee hin qabu inni birattu. Kana sirriitti nu dhagaa. Abbaa fedhe haa ta'u. Musliimni fedhe dhufee masqala biratti rarraasee kun immoo kadhaa kun maaloodha jedhee yoo dhufee arrabse nuti fudhatama hin qabu nu biratti. Kan dura waan kana bira dhaabbatu nu musliimoota. Kiristaanni dubbachuun barbaachisu. Garuu wanni amma argu karaa gama kiristaanaati namni gaafa amantii islaamaa arrabsuu fi gaafa nabiyyi Allah dhufee arrabsu harka rukutuu fi malee dhiisee dhaabbadhume wanni kun sirrii miti namni jedhu takkaan arginu gara keessaati. Ammoo gaafa inni rakkina wayii inni seeratti dhiyaate hundumtuu achuma taa'ee ilaalu malee wanni waa namaa godhu tokko hin jiru. Wanni nama baasu gaafsan afaan dubbatte waan ati haasofte qofa. Saniifu ijoolleen kiristaanaa hundumtuu waan kana irratti of eeggannoo guddaa akka gootan isiniin jechuudhaa barbaada. Of eeggannoo guddaadhaa godha. Mee inshallah tokkicha dhiifama naa godhaatis itti deebi'a. Rifeensa wayii murataa jira gara afaanii irra na dhufe namichatu dhiifama. Akkatti dubbadhu dhabe. Hayyee Kaalidiif carraa kennina sirreeffadha. Kaalid saahiba kiyya ustaaz waan jedhes badaanatti mufatan fakkaatu. Kaalidii fadhiin saahiba. Kaalid. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi. Ayyee galatooma barakallahu fiikum. Maashaallah waa hedduun dubbatamee jira. Xumurtanii jirtan nu gammachiisanii illee jirtanii an baay'een dubbadhu. Tokkoffaa irratti rabbii keenya galannii haa ga'u. Alhamdulillah rabbil alamin kan nama gargaaru rabbuma. Diinii rabbii kabachiisuudhaaf yeroo namni tattaafatee ka'u gargaaraan rabbuma. Alhamdulillah jenna. Itti aansuun immoo ijoollee warra Naayiroobii jiran aliidhaan dursee wallahi galatooma hundi keessan. Maaliif jennaan fakkeenya taatanii biyyoonni biraallee isinirraa fakkeenya fudhachuu qabu namoonni biraa jechuudha. Maaliif jennaan yoo isin amantaa keessan bira dhaabbattanii amantaa keessan kabachiistan namni biraallee isinirraa fakkeenya fudhatee bor baala keekkanaa seeratti dhiyeessa jechuudha. Nuti yeroo hedduu kan dubbannu namoota akkanaa amantaa arrabsan kana ragaa jira waan ta'eef ragaa jarri ittiin arrabsantu jira waan ta'eef seera mootummaa cabsan waan ta'eef seeratti dhiheessaa himadhaa jenna malee harkaan qabaa rukutaan jennu seerri illee hin eeyyamu waan ta'eef yeroo kamiyyuu kanadha. Kun immoo waan salphaadha. Nama amantaa arrabsu, nama rabbiin arrabsu, nama rasuula arrabsu alayhi salaatu wassalaam seeratti dhiheessuudha jechuudha. Wanti yeroo kamiyyuu barbaachisu namoonni biyya biraa jirtan keessumattuu warri Itoophiyaa fa'aa jirtan, warri Dubaay fa'aa jirtan yeroo hedduu waan kana irratti hin qeeqamtu. Maaliif jennaan
Itoophiyaa keessatti namoonni baay'een rasuula arrabsanii nagaan jiraatu. Akka barbaadan nabiyyi Rabbii alayhi salaatu wasalaam arrabsanii